Rabbi soomni illee nu bira gahe hin dandeetta Rabbii kiyya hin qabda sooma gartee milkii yaa Rabbi nuu taasisi yaa Rabbi nuu taasisi. Sooma keessatti milkoomnu sooma araaramaan nurra dabru yaa Rabbi nuu taasisi. Yaa Rabbi hin dandeetta nama gartee egasii dhaabataan gartee egasii keessatti milkaa'u. Nama soomee isa keessatti milkaa'u. Wallaahi yaa Rabbi nu taasisi yaa Allah yaa Allah. Rabbi nu haa taasisu Rabbi isin haa milkeessu. Waan keessan Rabbi haa dubbatu jarana. Lafeelee tiyya hoo waan keessan adda addaan Rabbi isinii haa dubbatu. Wallaahi adda addaan waan keessan Rabbi haa dubbatu. Waan keessan adda addaan Rabbi haa dubbatu. Wallaahi kullii waan isin barbaaddanii Rabbi isinii haa kennu. Wallaahi Rabbi isinii haa kennu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Takkaa hajaa teessanii isinirraa hin hir'isin Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'aala. Micaallee kalaaltee si gammachiisu Rabbi sii haa kennu. Jaartiillee talaaltee si gammachiiftu Rabbi sii haa kennu. Wallaahi duniyaallee talaaltee si gammachiiftu Rabbi sii haa kennu. Takkaa waa gartee egasii ati hajamte takka Rabbi sirraan hambisin wallaahi wabillahi. Takkaa waan yaaddee hin dhabin obboleessa kiyya hoo. Obboleessa kiyya hoo waan yaadde takkaa hin dhabin. Waan kadhatte takkaa hin dhabin obboleessa kiyya hoo Rabbi si haa milkeessu. Milkii ganda duniyaatii fi aakiraa walitti Rabbi sii haa qabu wallaahi billahi. Rabbi wali isinii haa qabu muraada keessan Rabbi haa gayu. Kanaafi naa jabaadha. Naallee Rabbiin kadhaa. Anillee isinirraa gartee egasii immoo tuyuu akka gartee Rabbiin kadhaa keessaniin na milkeessu barbaada jaran. Maali jennaan ganda duniyaa tana haguma feenellee duroomnullee haguma feene hiyyoomnullee haguma feene jabaannullee irraa deemna akka ganda akiraa Rabbi nu salphifne. Yaa Rabbi nu salphisi. Akka ganda akiraa Rabbi nu salphifne. Gandi akiraa ganda salphinnaati. Ganda warra Rabbi salphise yoo salphise gartee namni keessaa nama fuudhu hin jirre gandi akhiraa. Ganda duniyaa firatu keessaa nama baasa salphinna. Ganda akhiraa wallaahi namni keessaa nama baasu hin jiru yoo salphatani wallaahi namni keessaa nama baasu hin jiru wallaahi wabillaahi. Wallaahi ganda akhiraa Rabbi nu haa tolchu jarana. Ganda akhiraa Rabbi nu haa tolchu Rabbi nu haa tolchu Rabbi nu haa tolchu. Ganda akiraa Rabbi nu haa tolchu. Alaa sururin mutaqaabiliina laa yamassuhum fiihaa nasabun je'e bar Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warri jannata keessaa siretu isaanii jira siree irra wali garagalaniitiniin taa'anii laa yamassuhum fiihaa nasabun. Waa takka cinqaa wahiin argan cinqaan isaan hin tuqu jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Taabiin takka hin jiru bara. Raahaa godhuu malee gammachuu malee Rabbiin keenna udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin akkana isaaniin jedha bara. Seenaa ganda amanamoo tana Allahu huwa salaamu wa daaruhu salaam Allahu akbar Allahu akbar Rabbii keenna maqaan isaallee nagaya gandi isaallee nagaya subhaanahu wa ta'aala ganda amanamtuu tana seenaa isaaniin jedha warra gaggaarii warra keessi isaanii tole. Warra Rabbi salphinnaan isaan hin dhayinii bara warri Rabbiin haala amanamoo taataniin seenaa isaaniin jedhu ganda amanamtuu sani. Anaa isinillee ganda san Rabbi nu haa kaayu wallaahi wabillaahi Rabbi nu haa kaayu. Barakaa Rabbi nu haa godhu. Muraada keessan Rabbi haa gayu. Rakkataa keenna Rabbi rakkoo nu haa baasu. Beelawaa keenna beela Rabbi nu haa baasu. Dheebotaa keenna dheebuu Rabbi nu haa baasu. Xiqqaa as keessa jiruu fi guddaa as keessa jirullee milkaa'u malee bakka kanaa Rabbi isin hin kaasin wallaahi wabillaahi. Milkiin malee bakka kanaa Rabbi isin hin kaasin jaran. Wallaahi milkiin malee bakka kanaa isin hin kaasini. Wallaahi nama kiisa namaa kajeeluu miti. Nama gartee birrii namaa kajeeluu miti. Nama makiinaa namaa kajeeluu miti. Nama si kajeelan Rabbi si haa taasisu. Abboo nama sin kajeelchisin wallaahi wabillaahi. Abboo wallaahi Rabbi nama sin kajeelchisini. Duniyaallee taanaan abbaa gartee istinjaan qabnee Rabbi kenna ka guyyaa tokko sujuudan goone ka guyyaa tokko Rabbiin hin gabbarree Rabbi kenna. Wallaahi duniyaa khayriin ijaarattu si mara Rabbi haa kennu wallaahi wabillaahi. Nu'uullee Rabbi haa kennu anaallee isinillee Rabbi haa kennu jaran. Duniyaa khayriin ijaarannu Rabbi nuu haa kennu. Rabbiin muraada keenna nuu haa gayu. Salphinna gara malee Rabbi nurraa haa deebisu. Guyyaa warri salphate salphate Rabbi nun salphisin. Guyyaa warri fadihaa ta'e fadihaa ta'e Rabbi fadihaa nun godhin. Guyyaa warra kineen gartee isaan dhoofte kineen gartee egasii mootuyyuu dhoofte gartee nun dhooftu gartee Rabbi nun taasisini. Wallaahi Rabbi nun taasisini. Rabbi nu haa milkeessu yaa Rabbi nu milkeessi yaa Rabbi nu milkeessi. Atii nazzala jirtu ka galgala kana milkii barbaaddu, wanni ati kaleessa kadhattee fi hadha kadhattellee kuunnoo ani sii kenne, Rabbi si gammachiise siin jedhe. Gartee eegasii ka gammaddu Rabbi si haa godhu. Wallaahi wabilla, Rabbi isin haa gammachiisu, barakaa Rabbi isinii haa godhu, muraada keessan Rabbi haa gayu. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين. اللهم تب على التائبين، واغفر ذنوب المذنبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. والله warra jannataa Rabbi isaanaa taasisu. Warra nurraa dabre, ulamaa nurraa dabre, haadha nurraa dabrite, abbichoo nurraa fi ayyichoo nurraa dabrite, warra jannataa Rabbi isaan haa godhu, warra jannataa Rabbi isaan haa godhu. Amiirii kiyya, amiira ganda duniyaatii fi akiraa Rabbi si haa godhu, amiira ganda duniyaatii fi akiraa Rabbi si haa godhu, barakaa Rabbi si haa godhu, muraada kee Rabbi si haa gayu. Waan sii kenne Rabbi sirraa hin fudhatin. Wallaahi, waan sii kenne Rabbi sirraa hin fudhatin. Kullii keessan Rabbi isinii haa kennu, milkiin teessan hunda haa taatu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Sheekallee Rabbiin achii nu haa baasu. Rabbi achi Bismillaahi, shee guutamaallee Rabbiin biyya san keessaa Rabbi dafee nu haa baasu. keessa Rabbi. Yaa Rabbi, si kadhanne. Bismillaahi, Keeniyaan isaan hin maltu, Naayiroobiin isaan hin maltu. Yaa Rabbi, shee guutamaa ganda san keessa nagaa yaa Rabbi ati nu baasi. Yaa Rabbi, situ nama baasa. Ilaahii kiyya hoo badhinnatti yaa Rabbi nu baasi. Bakka jiran sanirraa bakka guddinnaatitti, bakka dimokiraasii guutuu argatanii biyya argam deemanitti, ganda irraa hajjii dhaqaa deemanitti yaa Rabbi nu baasi. Bismillaahi, muraada shee yaa Rabbi, Abu Yahya, Rabbi nu haa ga'u. Nu hundaa booyanii, nu hundaa kadhatanii, nu hundaa awwaatanii, nu hundaa Rabbitti waa himanii, gola nama maraa dhaqanii. Abboo, bismillaahi, Abu Yahya illee yaa Rabbi naa nassari. Sheeka keenna, bismillaahi, Abu Yahya, yaada muraada isaanii yaa Rabbi ati nuu ga'i. Maraa ammatanii, maraa jaalatanii, yaa Rabbi waliin nuu qabiifi. Nama galgalarraa as taa'ee booyaaru du'aa himaaf dhufe jedhe. Bismillaahi, amiiroo Rabbi nu haa nassaru, amiirii kiyya Rabbi si haa nassaru. Shee guuttamaa itti deebinee waa maraan Rabbi sin haa guutu, karaa diiniin isin guute, beekumsaan Rabbi sin guute, bismillaahi, imaanaan Rabbi sin guute, waan isin irraa hafte hundaanuu Rabbi sin haa guutu. Karaa faayaa ammallee Rabbi sin haa faayu, kara isin faaye Rabbi, kara isin faaye, kara isin faaye ammallee Rabbi isin haa faayu. Diiniin Rabbi isin faaye, faayummaan diinii caalu hin jiru bara. Wallahi, faayummaan diinii caalu hin jiru. Ee faayamte nama Rabbi diiniin si faaye. Ee faayamte nama Quraanaan Rabbi si faaye. Ee faayamte nama hiree قال الله تعالى jechuu tana Rabbi sii kenna. Nama tokkotu maal jedhe gaaf Shee Amaan, Amaanii obboleessa Kamaalii, obboleessa Anwaarii jedhaniini, obboleessa obboleeyyanii dhufu ama nama santu obboleeyyan guddisee jaalata. Nama santu du'aa'ii kadhatee, gaaf tokko du'aa'ii osoo kadhatu maal jedhe isini fakkaate? Jiruma duniyaa tanarratti warra qananii Rabbi isaa kenne hin beekne sheekolee arge jedhe gaaf tokko. Maali jennaan, an umrii kiyya keessa jedhe qara'een jiru nama santu odoo Rabbiin umrima kiyya na kaa'ee ka'eetuma dhaabadhee إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه odoo jechuma tana jedhee ammoo ee faayame namni Rabbiin diinii kanaan isa faaye. Shee guuttamaa, Rabbiti isin faaye, ammallee Rabbi isin haa faayu, Rabbi isin haa faayu, isin haa kuulu. Ilaahiin badanama isin haa kuulu, faaya ufii mixaabirii isinitti haa dachaasu ammallee. اللهم آمين. Meeshaan isin jalaa hanqatte marti isinii haa guutamtu. اللهم آمين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. والله ni'maani bari ma namni kun qaayidaa Rabbi hikmaa bakka bakka kaayaa beeytanii, wanni Rabbiin akkanatti maalii jennaan ميراث الأنبياء jedhe Abdallah ibnu Abbaasi. Maali eegana argitanii martabaan eegana biyyummaatii jiru hin jiru jedhe. Eegana diinii facaasurra wanni jiru hin jiru. لأنهم ورثة الأنبياء, ummata kanatu eegana argitanii dhaaltuu ambiyaa'ati. Kanaaf ni'maa nurra jiru kana beekuu hin dandeenye nuti warra ni'maa eegan argitanii kana beeku Rabbi nu haa taasisu. Amiin amiin. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات jecha ammaan bara ima namaa geetti. Ayyee. Ee wallah. Ee wallah. Duuba akkasitti eegana argitanii martabaa guddaa Rabbi nuu kenne abbaa fedhe keessa Rabbiin hikmaa kaaya kalimaa ajaa'iba dubbise. Kanaaf eegana argitanii ulamaa ammoo tabjiila godhuun guddisuun ilmii Rabbii eegana argitanii ol fuudhu wanni namni nama caaluu waa lama ilmii fi umriidha. Wanni akka ilmii immoo ima hin jirre waan guddaa jettanii hayyaakumullahu bayyaakum warra waan qabu kana beeku Rabbi nu haa taasisu badhaasa Rabbi nuu kenneetin hin jedhe badhaafni Qur'aanaa hadiisaa ima hin jirre wanni isa gahu. Gaaf Assalamu tokko alaikum warahmatullahi teenneeti. wabarakatuh. Waalaikum salaam Dr. Ali ahlan sahlan jirtu nagaa. Baga jiraattan du'aa isii sana aamin jedhaa irra sheeka baga jiraattan maashaallah du'aa nu godha Alhamdulillah ahlan sahlan. Odoo mana biyya tana dhiphate malee silaa namni du'aataa tokkochi jala kanan taa'u silaa akkuma dhufeen ol ba'a marti. Jazakumullah khairan sheeka jazakumullah khairan. Odoo mataan kiyya kun isin ga'ee hundi keessan asirra na dhaabattanii natti hin ulfaattan wallahi. Jazakumullah khairan. Sharafulli. Jazakumullah khairan sheeka jazakumullah khairan. Maal inni ishee guuttamaa kiyya qissaa tana isinii hima. Nama kanatu gaaf tokko an jiruu tiyya keessatti Ee dhagayaa jira. Nama lama maalale jedhe jiruu tiyya keessatti wama takkaa qofa dharraa jedhe maal maalalte eenyu feennu maalalte jennaan sheekolee fi dubartoota maalalee jedhe. Ajaa'iba. Mee sheekolee maaliin maalalteree jennaan ka Rabbi namaan adda isaan godhe jedhe namni duuba fokkorullee isaan biraa yoo ba'e ustaaza kenna jedhaan jedhe. Wallaahi lazim. Guyyaa giitee guyyaa jabduu isaanuma barbaadama jedhe. Tokko jedhe ammallee nama maraan isaanii gadi taa'aa jedhee jarri gubbaa ol baatee jedhe. Alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaan irrahiim yoo jettee jarri khutbaa jammarte jedhe. Ka duubatti haasa'u martuu isaanii gad taa'ee kunoo jalaa ol laala Allah jedha jedhe jalaa ol laalee jedhe. Jara tana maalale ka qananii tana ofirratti wallaalan gariin isaanii jedhe baadiin isaanii maran jedhu jedhe. Dubartii hoo akkamii maalirraa maalalteree jennaan dhiiruma buubaa kana jedhe. Dhiiruma gara isa qabatan hin qabne kana jedhe finnaaraa kana shiftaa kana jedhe. Ka sheekaa haa ta'uu jedhe. Ajaa'iba. Abbaa mirgaa haa ta'uu jedhe. Sossobdeetuma habiibii jetteetuma ciibsatti jedhe abbo. Ajaa'iba. Sossobdeetuma habiibii jetteeni. Wallahi jette. Martuu habiibtii qaba jedhe jabaan argitan kun muluunuu jedhe. Isima harka kufe jedhe gara dhaquu qabu jedhe. Ajaa'iba bara ajaa'iba ajaa'iba. Hikmatun min Allah. Jiruu ta'e irra maaluma dharraateree jennaan. Jiruma tiyyatti sa'a 24f uduu aangoo sheekolee kennamte kun naa kennamte tanuma hawwi jedhe. Maali jennaan aangoo namni qubaan isaan hin filin ka qubaan namni isaan hin buusin jedhe. Wallahi akkana. Ka ammallee bakkuma kamii dhaqee da'awaa godhuu fi sagachiisuuf sartifikeetiin gaafatamin jedhe biyya keenya isin gaafatanii kunoo sanuu biyya alaa kanatti shahaadaa mee mul'is jedhan malee hin jiru dur biyya keenya wanni kun hin gaafatamu. Jiru hin jiru hin jiru. Subhaanallahi kanaaf waan guddaa Rabbiin isinii ta'e ammallee bismillaahi ishee sheeka kiyya shee guutamaa Rabbiin waan isin jalaa hanqatte mara Rabbi isinii haa guutu. Isiniin guutamte diiniin zabana kana toora miidiyaa keessattuu naannoo imoo kanatti kumaatamaan ijoolleen laakkayamtu gara miliyoonaa ijoolleen laakkayamtu bismillaahi gabaa teessan jala teette dhiyoo tana gabaa hedduu keessa deeme ajaa'iba ammallee dabalee daddabalee Rabbi isinii haa hiru dabalee dabalee Rabbi isinii haa hiru achi teessan achi jedha. Allahumma. Ta Shee Aliititti tana Shee Alii wanni ola seensiseef maali? Shee Aliin dargaggeessa kana Rabbiin ammallee beekumsa kenneef. Laalimee safara foon jiru yookaan safara lafeen jiru bitan qabdu jedhan sareen ajaa'iba. Safara ilmiin jiruu fi safara ulamaa'iin jiru bakkuma fedhellee jiraatu. Bakkuma guddaa fedhellee dhaqu. Namni imaanni isa keessa jiru. Gaduma bu'ee safaruma keenya nu barbaada ta Ameerikaa keessaa saahibban hin dhabne bar. Maal barbaaduuf dhufe yoo hojii ta'e qaba bar namni kun. Maal barbaada taas dhufe bar. Bar nu barbaadu dhufe. Kaachi sun eebbisee mannaa kaachi. Wal barbaada ta wal fakkaataa wal barbaadaa bar. Abboo bismillaahi. Aliin kiyya karaa Rabbi si faarse, karaa Rabbiin si faaye, doktorummaa Rabbi sii kenne, doktorummaa ilmiidhaa Rabbi sii kenne. Waan karaa kanarraa qabdee ganda Oromiyaa irraa kaate, Suudaanitti daraaraa guurte, Kaayirotti daraaraa guurte, dammeessitee Ameerikaan seente kana nama galmaan ga'u Rabbi si haa taasisu. Ilmaan tanteellee Rabbi aalimman si haa godhu. Bismillaahi, yaadaa muraada keessa Rabbi haa ga'u. Hadha galgalli hadhaa galgala du'aa'ii anaa dhufuu Ramadaanaati. Ramadaanaan illee yaa Rabbi nu ga'i. Muraada keessa Rabbi haa ga'u. Jazakumullahu khairan. Allahumma salli. Isinitti hin dheeressu kanaa ol. Jazakumullahu khairan, Sheekh. Du'aa'ii Jazakumullahu khairan. gabaabduu bareedduu isii ta hin dheeratin. Du'aa'ii gabaabduu bareedduu isii shee guuttamaa naa kadhaa, shee Ali isin Abu Yahya, shee guuttamaa naa kadhaa. Shee guuttamaa biyya baqattummaa sanii Rabbi dafee naa haa baasu. Sheekh Guuttamaan isaanii, jazakumullahu khairan, Sheekh, umrii isin haa dheeressu. Ilmi irratti guddattanii, ilmi barsiisaa jirtanii, dalagaan teessan guutuun isii waan Rabbiin anaaf isin haa jedhu. Anaaf isin haa jedhu, Sheekh, umrii isin haa dheeressu. Umrii isin haa dheeressu. Allahumma amin. Ajaa Amiin yaa keessan Rabbi. Rabbi isiniif haa gahu. Bakka isin yaaddan Rabbi isin haa Allahumma geessu. amin yaa Rakkina Rabbi isin hin agarsiisin. Allahumma amin. Cinqii Rabbi isin hin agarsiisin, bal'ina malee. Amin amin Rabbi amin isin amin. haa laaffisu waan mara. Abu Yahya illee akkasuma sheeka, mashallah. Sheeka Tawhiid, sheeka Laqiida yaani. Jazakumullahu khairan, sheeka. Rabbiin waan mara waan khairii ta'e mara isinirraa hin hanqisini. Hamtuu waan taate mara isinirraa haa qabu. Hedduu galatooma. Amin ilahi. Mashallah. Sheek Guutamaan akkasuma as keessa jirtan cufti keessanuu yaada muraasa Jazakallah keessa Rabbi isiniif haa guutu inshallah. Allahumma Du'aa kanuma jedhaa isin dura hin deemu, ani ifama naa godha. Sheek Guutamatti deemu inshallah. Habibi. جزاك الله خيرا، حفظك الله ورعاك يا شيخنا. Rabbi faashinii jalqabe jedhe shee Adamiin tokko, shee Guuttama, shee Adama san tokko beektanii, barsiisaa Adama san ka asaasaa ka 04 Shaashamannee. Ayyee, barsiisaa san hin beeka. Rabbi saahiba kiyyaa du'aatummaa tana waliin leenjinee yaaneerra. Rabbi faashinii jalqabee jedhe. Maal inni jennaan, ganda zinaa, ganda jimaa, yuunivarsiitii ganda da'waa godhe jedhe. Ajaa'iba. Ganda ijoolleen salaattu dhattee salaata itti dhiiftee galtu, ganda ijoolleen hin salaanne dhattee salaattee keessa galtu jedhe. Ganda mootummaan amma islaamummaan achiin na jabaatte jedheeti akkanatti eeguyyee nama niqaaba uffateef kaan illee. Irraa eegutti jira. Nama dhiyoo tana Guraagee keessatti bakka maali bataati lafa takka maqaa isiin hin dagadhenne. Nama 100,500 sababaa niqaaba barnoota irraa ari'anii kun amma keessatti jiran. Ministeera barnootaa gayame. Kanaaf itti deemaa jechaaf jedhan. Yuunivarsiitiin oomisha diinati. Sanii fi anini jama'aan keenna, jama'aan dur walitti naafa eenyu jedhan, nu walitti ni naafnu, akkana bakka walii kenna, asumaan baradha sheekota jedha. Bakka shee Aliiniif shee Guuttamaa walii bakka kennan kana laala, asumaan baradha, bakka walii kennin. Aniif Abu Yahya akkatti bakka walii kennaa oolluun beektaniimi jedha. Ustaaz teessanii gabayaan ani ergaa qabdi jechi kiyya, ergaa wayii waa marfee wayii waraanu malee bira dhufu yoo argu. Man tawaada'uu jedhanii. Akkas. Bara kun maqaan hin qabne yoo duraatu nurra kaan sheekotiin akkanatti walitti qottifti ka jedhan kun waakko keessa amma dhaloota amma lafaa dhufaa kan haga isiniin baatutti new generation kana bira wanni kanaan jiru hedduu eegana argitanii, namni nama kabajuun tokkoffaa dura ufuma kabaje. Rabbiilleen immoo waahii eegana rasuula isatti godhe, tawaadu'a walii godha. Namni eegana argitanii umriin ilmiidhaan wal kabajuun, keessummummaa wal kabajuun waan barbaachisu kun jecha. من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا فليس منا. Guddaan eegana argitanii xiqqaa kenna rahmatan godhinii fi xiqqaan guddaa kennan kabajin nurraayyii miti jedhanii shi'aara kenna nuti. Eegana argitanii kun shi'aara walii kabajaa walii godhuun shi'aara kenna. Nama nu olii irraa baratuun, nama eegana argitanii ufii gadii barsiisuun waan barbaachisu jechaadha kuni. Baabii taaliimatti nama namaa olittu nama barsiisa jedhan. Baabii tazkiiratti namni namaa gad illee ima nama yaadachiisa jedhan. Kanaaf namni kun eegana argitanii asirra taa'utti jira. Halkan kanaan jama'aan kun marri garee baay'eetu jira. Gareen baatiraa uluufan afaan maraan biyya mararraa kan waan birootitti jiru jecha. Rabbii garee eegana argitanii diinaa keessatti walitti nu qabe. Kun tola Rabbii keenyatti osoo as keessaa futaa godhee nu baasetti niin jedhe hoomuu isa dhorkuu hin danda'ani. Haadha min tawfiqillaahi subhaanahu wa ta'aalaa. Bakka amma jirru kanaa fi akka amma jirru kanaa fi akka waliin jirru kana shukrii godhuu barbaachisa jecha. Shukrii godhuu barbaachisa. Du'aayii eegana argitanii xiqqoo du'aayii dura waan reefu Shee Yahyaan kaasan. Dhimma bultii ilaalchisee sifaata zawjaata saalihaa jedhee kitaabni kafitu. Yeroo ammaa eegana argitanii bultiin tuun ijaaruu maa dadhabamte? Ta ijaaramte maaliif eegana argitanii hedduun isii gaaga'ama keessa jirti? Namni marri haqa walii beekuu dhabutu achiin nama ga'e jecha. Zawjaata saalihaa ka kitaabni lakkaa'u keessa muxiicatu lillaahi. Dubartiin eegana argitanii saalihni tami jennaan ta Rabbiin tole jettuudha ta taatee jedhe tokkoffaa. Lammanni hoo jennaan muxiicatu li zawjihaa fiima laa yasquxullah. Abbaa manaa ufii tole jechuu ta taate jedhe. Dirqama eeganaa waan shari'aan Rabbiin tarkaanfate keessatti ala yoon ta'iniin alatti. Ta sadaffaa tusirru zawjahaa idaa nazara ilayhaa. Abbaa manaa isii jaalachiiftuu ta taate yoo achi ilaale jedhe. Isuma kabirootii tottolfatuun kabirootii wannoo jechuun hin barbaachisu. Isumatti haa bareeddu. Dheerattee gabaabbatte eegana argitanii diimattee gurraachattee magaallattee waan hireeti. Isumatti eegana argitanii bareedduu ta taate jedhe. Tuciinu zawjahaa alaa xaa'ati illaahi. Abbaa manaa isii gargaartuu ta taate khayri irratti jedhe. Laa tuxii firaashahaa ahdan, firaasha isiitirra tokkoon namaa tan dhaabanne jedhe abbaa manaatiin isiitiin alatti. Laa tubdii ziinatahaa illaa lizawjihaa. Miidhagina babbareedina isii abbaa manaa isii qofatti mul'ifattuu ta taate. Laalaa dubbii kana. Har'a hoo maalitti jirraa waan jedhu kana jecha. Laa taktumu sirra zawjihaa, iccitii abbaa manaa isii dhoysituu ta taate. Saabiratun alaa zawjihaa, abbaa manaa isiiti irratti eegana obsituu ta taate. Kana eegana argitanii in ghaaba anhaa hafizat fi nafsihaa wa maalihaa, yoo inni irraa fagaate uf tiysituu ta taate qabeenna fi lubbuu isii keessatti illee. Idaa hadara eegana argitanii yoo inni dhufeetiniin jedhe simattuu ta taate. Kanaaf azawjatu saalihatu rizqun, dubartiin eegana argitanii gaariin rizqi. Azawjatu saalihatu kanzun lirrajuli, deeraa yookaan eegana argitanii dilbii abbaa manaati. Kanaaf kana ta'uudhaaf eegana ijoolleen teenna warri ta'ee jiraate fi uf dura ta'uu deemulleen waan kana itti eegana argitanii yaaduu danda'uu qaba. Waliigallee tahfidu irdahu, naamusa isaa eeyduu ta taate, wa tuqaddisu sharafahu, kabajaa isaa sharafa isaa eeyduu ta taate, wa tar'aa maalahu wa tahtarimu ahlahu, maatii isaa kabajjuu ta taate. Har'a gariin isa jaalatti. Abbaa manaa maatii isaan jaalattu funyaan qabatti, haadha isaa funyaan qabatti, abbaa isaa funyaan qabatti, ana alii isaa funyaan qabatti. Maraafuu isalleef, rahimalleef, ollalleef waa maraafuu gaarii ta taate. Tubajjilu wa tubajjilu huduurahu, ta yoo inni dhufeetiniin jedhe eegana argitanii guddi dhufiinsa isaa simattuu ta taate kaatee. Yoo inni galeetiniin jedhe ta mana hin jirre osoo hin taane ta manatti eeydee isa simattuu taate. Wa tuhibbu maa yuhibbu wa in kaana ghayra mahbuubin laha, waan abbaan manaa jaalatu jaalattuu ta taate osoo waan san ka jibbitullee taate. Fakkeenyaaf yoo abbaan manaa qaaraa ka jaalatu taate, sababaa isaatiif qaaraa eeganaa yoo ka jaalatu taate jaalala gidduu isaanitti magarsa jecha. Waan abbaan manaa jibbe immoo jibbituu ta taate sababaa jaalala abbaa manaatiif. Fakkeenyaaf abbaan manaa eegana argitanii shiimoo yoo kan jaalanne taate, shiimoo sababaa isaa eegana argitanii yoo kawannoo jettu taate kun waan jaalala magarsaa deemu jedhe jamaa kenna. Kanaaf. Wa idhaa jaa'a biqaliilin istaktaratuhu, waan xiqqoo yoo inni isii godhe guddifattuu tataate. Wa in jaa'a bikabiirin wa in axaa'a bikabiirin, yoo waan guddaa ka inni kennuuf taate immoo shakaratu, isa galatoonfattuu tataate. Xiqqoo inni godheef guddifattuu, guddoo inni godheef galatoonfattuu tataate. Wa tastayqadu qabla an yastayqada, ta dura hirriba isa duraa dammayxuu tataate, ta isa booda immoo raftuu taate. Walaa takhruju min albeyti illaa bi'izni, mana isaatii heeyyama isaatiin malee mana ufiitirraa baatuu tan ta'in. Tardaa likulli maa yurdiihi, waan inni jaalatu mara jaalattuu tataate, waan daangaa Rabbiitin ala baheen alatti. Walaa tabkii athnaa'a dahkii, hogga inni eegana argitanii kolfeetiniin jedhe seeqate boottuu tan ta'in. Faalla yoo inni gammadellee wajji gammadde, yoo inni gaddellee wajji gaddituu tataate. Akka kana jedhe eegana argitanii sifa jaartii gaarii lakkaayaa jira beeytanii, Rabbi khayrii haa godhu. Akka kanatu jira. Wataliinu in qasaa, yoo inni gogeetiniin jedhe qalbiin isaa eegana argitanii jiiftuu tataate jedhe. Waan akkanaattu jira. Jabaadhati waan kanarraa taya jam'aa keenna. Hayyaakumullah bayyaakum saddada khuxaanaa wa khuxaakum. Dubbiin kun dubbii jabaa bal'inaa walitti dachaanaa. Ramadaana Rabbi nu haa gahu. Du'aa'ii haga ammaa eegana argitanii kadhanne, ta kanaan durallee, ta amma reefu shayni nuu kadhatanii fi san durallee Rabbi nu haa awwaatu. Dakka kanaa namni illeen abbaa kiyyan na jalaa du'aa'ii naa godhaa fi warra jannataa akka Rabbi naa godhu, warra jannataa Rabbi haa taasisu. Umriin keessan haa dheeratu, waliin Rabbi isin haa deemu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. رمضان كان نجي خيري سكيس جر ورب وجهت يا رب نتاسس خيري سكيس جر ورب وجهت رب نهاتاسس. Khayri teenna xiqqoo teena Rabbi nurraa haa jaalatu, heddummeessee dachaa godhee adaafa mudaafaa godhee Rabbi nu haa kafalu. Rakkoo dhuunfaa ka gamta'aa ka nutti jiru, ka gidduu keenna fi gidduu Rabbii jiru, ka gidduu keenna fi eegana argitanii rakkoo gidduu keenna fi gidduu ollaa jiru, gidduu keenna fi gidduu rahimaa jiru, rakkoo gidduu keenna fi rakkoo hawaasa keennaa, dhibdee qaamaa ta qalbii, namni marri waan adda adda qaba. Waan adda adda qaba. Osoo dhadhanii ilaalaniitiin hin jedhani akkuma wanni marri sagalee qabu kana namni waan niyyate qaba. Khayrii eegana argitanii niyyanne galmaan Rabbi nu haa gahu. Hamtuu eegana argitanii nu yaanne Rabbi nurraa haa deebisu. Nama dhibamee yoo nasir irra ciisu, ka beela'eetiniin eegana argitanii waan nyaatu dhabe, ka dheebotee bishaan dhabeetiniin saniin eegana argitanii siree irra ciisu baay'ee. Hawaasa keenya ka Walloo Booranaa ka eegana argitanii gamaa gamanattuu rakkoon adda addaa itti jirtu, mana manatti itti jirtu, ta dhibdee ta'innaa, ta hiyyummaa ta'innaa, ta beelaa ta'innaa, ta rakkinnaa ta'innaa maraa eegana argitanii Rabbi nurraa haa kaasu. Muraada keessan Rabbi haa guutu. Adda addaan warra as jala hirmaattaniitiin hin jettanillee, warri eegana argitanii bakka biroo jiranilleen, ka galgala dhufeetiin hin jedhee ifa galgalaatii as taa'us, ka amma immoo akka tasaa dhufeetiin hin jedhee irratti hirmaatelleen, ka dhufee ba'elleen hundi eegana argitanii haa milkaa'u. Muraanni keessan haa guutamu. Warra Ramadaana ga'u Rabbi nu haa taasisu, nullee Ramadaana Rabbi haa ga'u. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Shayni Abu Yahya qabadha amma. حفظكم الله ورعاكم، بارك الله فيكم. Rabbiin hasanaata miizana keessanii irra Rabbi isinii haa kaayu. Kalimaa gartee namni itti fayyadamee qiyaamaa ragaa isinii bahuun Rabbi isin haa taasisu insha Allahu alkariim. Hundi keessanuu obbolowwan kiyyaa milkiin malee bakka kanaan kahinaa. Abduulleen akkuma san, Yaasiinilleen akkuma san, warri kana jala kana jirtan hundi keessanuu, Khadiijaan, Najaat, hundi keessanuu xiqqaa guddaa warri as jala jirtan amiin jettan, ka maqaa isin hin dhoofnellee milkiin malee bakka tanaa isin hin kaasin izinii Rabbal aalamiinaatiin. Wallaahi xiqqaa keessanillee guddaa keessanillee waan har'a kadhattanii fi waan kaleessa kadhattanilleen Rabbi walitti isinii haa qabu izinii Rabbiitiin insha Allahu kariim. Laakiin sharxii isin toltuu dalaguutiin toltuu dalagaa. Inna Allaha laa yudii'u ajra man ahsana amala. Rabbiin hin miidhu nama gartee toltuu dalagu, toltuu isaa Rabbiin jalaan miidhu subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin isin jalaa hin miidhu dalagaa ta'e. Balbala cufattanii gaattan malee ustaaz. Abu Yahya. Abadal Abidin haa. Namni yoo dulloomte bara ija dunuunfataa qofaati. Ee, akkasii waa akkasii bara. Dullummaan garasiin amma dhuftee gara amma ajaa'iba. Abdusalaam. Akkasitti isa.